Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Haalli ati nama Quraana qara'u viidiyoon kun hedduu hedduu wallaahi si fayyada. Illaa akhiratti illee gartee daawwadhu, favorite illee godhadhu, kaayyadhu, boodaaf illee si fayyaduu mala. Kabiraatiif illee share godhi. Quraanni qismi lama gurguddoodhatti adda baha. Sirna caqasaa osoo hin jarjarre. Qismiin takka qismii Quraanaati. Qismiin takkaas qismii kitaabaati. Kitaabni risaalaa laalchisa. Qura'aanni nubuwaadha laalchisa. Mee Qura'aana qara'uu fi Qura'aana barachuun wal adda. Lal tadabbaru aayaatii jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Amma aayaatil bayyinaatiin Qura'aana irraahi, aayaatil muhkamaatiin risaala irraahi. Amma inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiyyi yaa ayyuha alladhiina aamanu sallu alayhi wa sallimuu tasliimaa ja'a. Amma maaliifii fi inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala rasuul maaliif hin jenne? Maaliif? Risaalaan nubuwwaa wajjiin garaagarummaa guddoodha qabdi jechuudha. Qur'aana hogguu qaraatu yoo Qur'aanni gartee eenyu gartee dubbachuu jira, na dubbachuu jira moo munaafiqa dubbachuu jira moo mu'mina dubbachuu jira moo nama hunda dubbachuu jira, yoo siif hin galin ahlul kitaabi dubbachuu jira moo, yoo bakki tuni gartee yoo sii hin galin, mu'jizaan Qur'aanaatu afaaniin mu'jizaa Qur'aanaati jechuun qoftiin faayidaan qabdu. Maaliif Qur'aanni mu'jizaadha jechuun dhaamsa Qur'aanaa sirri barachuudha. Hal ilma namaa hunda moo samiidhaa fi dachiidha moo biqiltuu bineensota moo maalirraa dubbachuu jira? Yoo lamaan kun gartee yoo haalli kun yoo siif gale, maaliif Rabbiin atii'u Allaha wa atii'u Rasuul maaliif je'ee, maaliif atii'u Allaha wa atii'u Nabiyyi maaliif hin je'iniiniif siif galti jechuudha. As keessatti Nabi Muhammad alayhi salaatu salaami sifaa sadiinitti, sifaa sadiin laalamuu danda'a. Sifaan takka akka ilma namaatti, akka Muhammaditti laalama. Ta lammeessaa akka nabiyyiitti, ta sadeessaa akka rasuulaatti laalamuu danda'a. Sadeenuu garaagarummaadha qabdi. Amma akka Muhammaditti ilma namaati, wamaa Muhammad illaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul ja'a. Ilma namaati as keessatti. Kara biraatti atii'u Allaha wa atii'u rasuul ja'a. Atii'u Allaha wa atii'u rasuul gujo Nabi Muhammad akka dhuunfatti hin baanu. Eenyu baana? Qur'aana yookaan hoo risaalaa isaa sani itti dalagadhaa jee mu'mina gartee Qur'aana kanatti amanu dhaamsa dhaamu jiraaf jechuu. Kara nabiyyitti hogu inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy yaa ayyuha alladhiina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliimaa hoggu jiru hoo hariiroo teeysan lal sarara keeysan Qur'aanaa wajjiin dhaamsa nabiyyiin isinif fide alayhi salaatu wasalaami qabadhaatii sarara waliin uummadhaahii jechuudha dhaamsa dhaamaa jechuu. Waadii hana fakkaata gaa ilma namaati, yoon dogongorellee na sirreessuu dandeessanii. Saniif nabiyyi keenya alayhi salaatu wasalaami nabiyyi aalama hundaa islaama qofaafii miti. Dhaamsa isaa gartee sadeen akka gaariitti adda baafnaan, maaliif Qur'aanni inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala rasuulii maaliif hin jenne hoggusan siif galti jechuudha. Wanni ammaa duratti rasuula irratti gartee salaammachuun bid'aadha wanni hin jeef tanaa jechuudha. Wanni sadeen tun hogguu akkasitti adda sii baate, wallaahi Quraanni siif mi'aawaa deemaa jechuudha. Saniif hammaan gartee ani gaa Rabbiin Quraana irraa waa na barsiisaa deemu tana isinis gartee akkasitti addaa baafattanii akka Quraanni isinii galaa deemuufiin isiniifillee bayaanse, yoon dogongorellee gartee na sirreessuu dandeessanii share godhaa. Assalaamu alaikum.